Ammoo yoonii fi guyyaa iidaa keessatti yoonii fi iidni lama wali qabame hoo, guyyaa jum'aa yoo taate faa hoo? Amma har'allee ni sodaachisa. Waani soommana arba'aa eegalleef kamisa 30 cita, jum'aan iida ta'uudhaan mala. Yoo baatiin guutamte iidni keenya ka har'aa soommana bara soommana bara 1447 kuni arba'aa waan eegalameef, yoo baatiin 30 nuu guutte iidni keenya guyyaa jum'aadhaa taha. Yoo baatiin irratte immoo waani arba'aa eegalleef khamisuma taha jechu. Suniifuu yommuu nasiiba baatii Rabbiin nu guutee iidni keenya guyyaa jum'aa tahe, Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam eega iida sallal iida eega sagade booda summa rakhasa fil jum'aa je, jum'aa dhiisuu hayyama godhee je. Gaaf tokko gaafa Nabi Muhammadiin jiran alayhi salaatu wassalaami iidaa fi jum'aan wali qabameeti iida sagadee summa rakhasa fil jum'a faqaala man shaa'a falyusalli wa man shaa'a immoo falyatrukaa firraa dhiisuu jedhan jechuudha. Namni fedhe jum'aa sagaduu qaba, namni fedhes firraa dhiisaa jedhan. Duuba Sheekhul Islaam Ilmi Taymiyaa akka jedhan, hadiisa kana keessatti guyyaa jum'aanii fi inni walitti dhufe kana keessatti ulamaadhaaf aqwaala sadihii jira, jecha sadihii jira jedhan. Irra sahiihni siidhaa ammoo irra jabaan jecha sadeenii, irra jabaan jecha sadeenii jum'aa rasuuliin ruksaa godhuun liman kaana nama halaalaa dhufuufi jedhan. Nama halaalaa dhufu taanaan wanni rasuul ruksaa godheefuu jum'aan gaafas madiinaa malee hin jiru. Namni halaalaahi iidaafis ganama subii dhufanii jummaadhaaf ammoo guyyaa keessa deebi'uun dhaqqabaniifi namni fedhe haa dhufee sagadu, kan fedhe ammoo haa firraa taa'uuhi jedhan. Akkasi aqwaalli ulamaa irra sahiihni ka jedhan ruksaan kun warra halaalaan baana, warra madiinaadhaan baanu jedhan. Bidaliili hadiisa laafaa tokko fa'innaa mujammicuuna jedhan. Kan fedhe dhufee haa sagadu, kan fedhe haa firraa taa'u, fa'innaa mujammicuuna jedhan. Nuti immoo firraa sagannaa jedhan jum'aa. Kana qabataniiti jamaahiirri ka ja'an, irra hodduun ulamaa ka ja'an, jum'aanii fi iinni hogguu walin dhufe warri halaalaa ruksaadhaa bakkuma taa'anitti zuhrii sagaduudha qaban, jum'aa lammaffaa yoo dhufuu baatan ruksaadha ja'an. Mazhaba Imaamu Ahmad irraa irra hodduu ulamaa biratti haadhaa huwa alhaqqu wa haadhaa huwa sawaabu jedhan. Eenyuun Useymiiniin faalleen akkasuma immoo Abdallaa ibnu Sallaamilleen egaa kitaabban hodduu akkana jedha. Jechi lammaffa'aa ammoo, jechi lammaffa'aa amma jechi garra sahiihaa kuni kan madhaba Imaamu Ahmad kuni zuhriin hin kufu, silattuu zuhriin fardii waqtiiti. Waqtii zuhriidhaa kana ka waqtii jum'aa kana haadhoon silattuuhu zuhriidha, isiin kufuun qabu. Hadiisni akkas ji'ulleen ni jira. Hadiisoowwan yoonii fi ciinninii fi jum'aan walit dhufan, jum'aan yoo ruksaa ta'e zuhriin ruksaa tahuun tahuu hadiisoowwan ji'u, hadiisoowwan hoddu akka hadiisa jara hadiisa arba'aa faadha. Inna Allaaha awjaba alaykum khamsa salawaatin fi kulli yawmin wa leylaa ka ji'u. Rabbal Aalamiinaan kullee halkanii guyya'aa salaata shan dirqama godhe. Guyyaan Rabbiin uume Kan salaata afurii numa hin jirre. Walidhaa saniifuu zuhriin nu kufaa jechuun qawlan da'iifi je, qawlii fudhatama hin qabne je. Jummaan ammoo ruksaadha jechuun warra halaalaatiif jecha fudhatama qabu je. Rabbal aalamiinaan guyyaa Rabbii kana keessatti halkanii guyyaa keessatti salaata shaniin dirqama godhee je. Guyyaa Rabbiitirraa guyyaan salaata afurii inuma hin jirre. Ammaa zuhriin fardul waqti isiin fardii gizeedhaati. Fardii gizeedhaati jum'aaturraa bakka dhaabbate malee yoo jum'aan hin jiraanne akkuma warra uzrii qabuu. Amma fakki'iif warri uzrii qabu dhalaa haa taatu marhaban nama fayyaa hin qabne haa taatu yoo jum'aa sagaduu baate zuhrii sagadu malee hin ta'u. Akkasuma warri jum'aan sagadin zuhrii sagadan malee hin taane. Jechi ulamaarraahis kanaa irra jaba'a. Mazhaba Imaamu Ahmadittis kanaa jaba'a. Wanni hadiisawwan ishaaraa godhaniis kulli halkanii guyyaa keessatti salaata shanii jira ka dirqama godhanii ishaaraa godhaniis nis dubbataniis kana. Usmaan binu Affaanilleen akkasuma inninii fi Jum'aan hogguu waliin dhufe warra halaalaa rukhsaa godhanii warri Madiinaadhaa sagaduu turan Usmaanii wajji. Haadhaa huwa alhaqqu min madhabi Ahmada. Jechi lammaffaa ammoo Jum'aanis ni kufa, zuhuriinis ni kufa warra ji'u. Wahaadhaa irra da'iifa aqwaalaati jedhe. Ad'aful aqwaali karra hamaati jedhe. Kan sadaffa'aa ammoo kan sadaffa'aa jechi sadeeysa'a jum'aanuuhu jum'aanuuhu hin kufuu ruksaadha ruksa malee jum'aanuuhu hin kufuu ka warra ji'u irra kunilleen jechi fudhatama numa qaba karra jabaa ammoo jum'aan sun ruksaadha warra halaalaatii ruksa'a warra biyyaatiif ammoo sunna'a yoo sagadan gaari'ii yoo zuhrii sagadaniis numa taha namni madiinaa keessa jiru jum'aa bira kan jiru jum'aa dhiisee zuhrii sagada jechuumi warri halaalaa ammoo jum'aa dhiisanii lammaffaan deebi'anii zuhrii haa sagadanii hajuu dubbiin jabaan san taha. Wallaahu huwal muwaffiqu Rabbi haqa nama gaxxamsiisa warra haqa gaxxame Rabbi nu haa godhu. Jecha aqwaala ulamaa dubbatanii karra jabaa bayyansuu dhabuun laafina abbaa saniiti jedhan. Jechi khilaafaa yogga dubbatame khilaafa irraa karra wayyaa kan irra fudhatama qabu dubbatanii kanaa irra jaba jedhanii addeessuun dirqama. Addeessuu dhabuun laafinuma keetirraahi. Wallaahu huwal muwaffiqu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.